Raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaa yaada sochii cimdoo jedhuun dhimma birmadummaa Itoophiyaa mudachuu malu ilaalchisee miseensota hawaasa dippiloomaatota Itoophiyaa keessa jiraniif ibsa kennuu dubbate. Daayirektarri hariiroo alaa fi walta'iinsa waraanaa ministeera raayyaa ittisa biyyaa Meejar Jeneraal Tashoomaa Gammachoo yaaleen yaada sochii cimdoo jedhamu kana hojiirra oolchuuf taasifamu kamiyyuu mootummaa Itoophiyaa biraa tarkaanfii cimaan akka isa mudatu akeekkachiiseetii jira. Meejar Jeneraal Tashoomaan gaafii fi deebii taasisan kanaan cimdoon farra birmadummaa ta'uu himeetii jira. Akka ragaa qondaala ministeera ittisa biyyaatti mootummaan miseensonni hawaasaa dippiloomaatotaa fi hojii raawwachiistota dhimma waraanaa imbaasiiwwan Finfinnee jiran dhimma kanaaf ejjennoo Itoophiyaa karaa sarara idileen akka hubatan gochuuf carraaqqii bal'aa taasiseetii jira. Ibsi dippiloomaatotaaf taasifame kun kan barbaachiseef hojii raawwachiistonni dhimma waraanaa imbaasiiwwan ambaasaaddarootaa fi mootummoota alaatiif madda odeeffannoo ijoo waan ta'aniif jedhe. Namni kamiyyuu yaada kana hojiirra oolchuuf yoo yaale tarkaanfii mootummaa Itoophiyaa biraa fudhatamu maal akka ta'e duraan dursee akka hubatamu fedha jedhe. Itti dabaluunis bor dhimmi tarkaanfii guddaa gaafatu yoo uumamee fi hayyama qaama kamiyyuu gaafachuu kan hin barbaachisne yoo ta'e illee firaa fi warreen nu faana hojjetan dhimma kana hubachuun isaanii barbaachisaadha jedhe. Meejar Jeneraal Tashoomaan ministeerri dhimma alaa dhimma kana irratti qunnamtiin dippiloomaasii wal fakkaatuun taasisa jedhanii akka eegan dubbataniiti jiru. Gaafii fi deebiin kun kan dhiyaate viidiyoon miseensonni mormitootii Itoophiyaa qaamota Suudaanii fi Eertiraa jedhaman waliin poorti Suudaan keessatti walga'ii irratti hirmaachuu isaanii agarsiisu maarsariitii irratti erga dhiyaate guyyoota muraasaan boodaadha. Viidiyoon kun Hedmoonaa TV kan mootummaa Eertiraa waliin hidhata qabuun gadi lakkifame.